Oromoo isa kana arguu caalaa maaltu garaa namaa guba? Gaafa namni waa wayii odeeffannoo irraa namaa fidu arraba dheeratuun amaluma kenna. Iyyuun amaluma kenna. Afaan baruun amaluma kenna. Garuu gaafa kana argitu akkam jechuudhaaf deemta. Guyyaa dheengaddaa artisti Jaafar Yusuf hin dhukkubsata. Haala hamaa keessa jira. Haala baay'ee sukkaneessaa keessa jira. Suuraa isaa garuu argatuu hin dandeenye. Suuraa nama fayyadamne kun suuraa duraanitti jennee gaafa sanitti himnu yuutuubii daldalattuu fi maalii jechuu fi jettee lafa guuttee ardiin arrabaan nu balleessaa turte. Anaa fi namoota akkasitti waan akkasii haasa'aa ture jechuudha. Haala garuu gaafa kan argitu maal deebiin kee? Gaafa mucaa nagayaa kan qaama isaa guutuudhaan osoo deemu qabamee reebamee tumicha poolisiitiin har'a makiinaa qaama miidhamaatirra taa'ee deemaa jechuudha. Of danda'ee deemuu dadhabee makiinaa wilcherii yaabbachiisan jechuudha. Wilcherii namni qomaata yookaan namni miila hin qabne yaabbatu. Sadarkaa kanarra jirra har'a. Mee har'a ishii maal jechuudhaaf deemta? Kunillee suura duraanitti jedhi gootuti. Hayi kunillee soba jedhi gootuti. Mucaa gameessa sababa inni abaa'oo tureef sababa inni wallagga ta'eef shaneedha jedhaniini caccabsanii namuma isaarraa mulqanii har'a wilcherii gubbarra taa'etiniin akka nama shibaatitti akkatti laamsha'etiniin deemaa jechuudha. Kana arguu caalaa salphinni guddaan salphinni biraa hin jiru jechuudha. Ani yoom akka of barruu bichaa I don't know hin beeku guyyaa of bar. Yooma namni waan tokko sagalee ta'aafi jedhee isin biraan ga'u sobumatti deebistanii arrabumaan gaafa nama arrabsitan caalaa gaafa wanna akkana argan wanti garaa nama gubu hin jiru jechuudha. Warwaannee dheengadda mucaan kun rakkoo keessa jira. Rakkoo isaa kana kan nutti hime hiriyaa isaati kan maneedhaa keessatti dhaqee gaafate jenne namni tokko nurraan saddaa'e namni tokko nurraan amanne. Sanii miti nu amma kan kenna rakkoo miti. Mucaan kuni yoo hanga inni lubbuudha rakkaa caaluu san bahee boodaa Jaafar kenna goota kenna mantara qashoo kenna jechuun keessa hin oolu. Isa miti dubbiin. Dubbiin gaafa namni lubbuudhaan jiru yoo faarsiteedha malee gaafa inni du'e faayidaa tokko hin qabu. Mucaan kunarraa osoo uummanni Oromoo miliyoonaan jiru miliyoonni 50 jiru waa'ee isaa namni takka hin kaasne jechuudha. Har'a garuu inni miilli isaa caccabee qaamni isaa hadoodee wiilchariidhaan deema of danda'ee deemuu dadhabee. Sadarkaa isaa akka kanaatti irra jirra. Waan ija keessaniin argaa jirtanidha kuloo suuraa seensa kiyyaa gubbarratti laal. Deemi miidiyaa kana gubbaa feesbuuk irra laal. Suuraalee isaa kan mana hospitaalaatitti har'a kaafameedha. Hospitaala keessatti suuraa kakkaasanidha jechuudha. Suuraa miira namaa tokko. Ilmi namaa dhibee tokko malee reebicha namaatiin gaafa makiinaa wilchariirra yookaan immoo makiinaa qaama miidhamtoota irra taa'ee argitu caalaa wanni sammuu keessi miidhu tokko hin jiru jechuudha. Artistoonni Oromoo mucaan kun cubbuta kan qabu, badiita kan qabu, bosona seeneetiin ni miti kan waraane. Oromoof Oromiyaadha. Bifa muuziqaatiin sagalee ta'eetiin falmataa ture. Waan biraan goone mootummaa kana hin xiqqeessine. Mirga dhala namaa Oromoon gabrummaa keessa akka jirtu dubbatte. Kan sanirraa fi waa tokko wanni inni balleesse tokko hin jiru jechuudha. Amma dura ati shanee dhayaniini Harargee irratti gaafa inni ijoollee ziyaaruudhaaf deemu poolisiin qabdee caccabsite. Har'allee dheengaddallee guyyaa qabu hedduu kana caccabsiteetiniin mana hidhaatti tol darbatte. Yaala dhorkatanii dirqama meeqan hiriyoonni fi abukaattoon isaa jala deemee akka yaalamu taasise har'a suuraan kun mana hidhaa keessatti bahe jechuudha. Sadarkaa kanarra jira Oromoon hanga kana of dagatee jechuudha. Oromoon ajandaa kennameef qofa jala fiigee akkana taane akkana ta'e mootummaan akkana ta'e tippelleef akkana ta'e aluulaa Salamoon akkana ta'e waa'ee laal sa'a kanatti rakkoon kenna waa'ee maalitti irra jira. Deeggarsa Tigree jala gorree abboo akka waan Tigreen nu dhalchitee asii tippelleefitti maqalee gaggaltee guddaa xiqqaan Tigree jala fiigetti ni ishee godha. Itti muddi. Debrasiyoonii kiyyatti muddi. Goota maalii kiyya waan isan geechine walaaqataa waan isan laayin argite waan kaleessa Tigreen nu goote dagatee har'a kunillee kan itti jiru dagatee lachiin iyyuu obboleeyyanii fi abbaa fi ilma ta'uu dagateetiniin tokko deeggaree tokko dhiisaa jechuudha. Akkas ilaalachiinuu akka sareetitti ilaaluu qabu. Sadarkaa kanarra jirra. Kana qofaa miti. Artistoonni Oromoo namni maqaa Oromoo tokko jedhaatee maqaa Oromootiif sagalee ta'e ari'atamtee biyyaa bahaa jirti. Artisti Keekiyyaa Badhaadhaa ajjeefamuuf adamsamnaan har'a kaleessa biyya alaatti harkaa bade harkaa baafatee jira. Kiliippii guyyaa dheengaddaa inni baase waan itti uummanni jiru
sagalee uummataa kana eengadde inni baase ajjeefamuuf adamfame jennaan hiriyoon isaa ajjeefamuuf deemtaa adamsama jirtaa jalaa baafattamoo lubbuu keetu baa jedhanii lubbuu isaa harkaa baafatee danii biyya ormaa jira jechuusaa ammaa kanatti. Eengadduma Kilippi baase har'a baqatee jira. Carraan Oromoo akkana. Kiyaar Bashir biyya keessa taa'ee odeeffannoo dabarsaa ture. Mucaan kun biyya keessa taa'ee odeeffannoo dabarsaa ture. Kanallee itti bilbilamee lubbuu keetu baamoo hin baafattaa jedhaniin keessaa baafatee jira. Biyya keessa dhalattee biyya keessatti guddattee biyya kee keessatti keessaa baafattamoo si ajjeefna siin jedhanii gaafa si ari'an caalaa maaltu si gaddisiisaa jiran. Biyya ormaa si godhanii biyya kee biyya ormaa amma biyya ormaatitti si qabnamoo yookaan maalii jetta siin jedhama. Biyya abbaa keetitti biyya dhalattetti hin baddamoo si ajjeefna gaafa jedhamu. Kana dhaga'uu caalaa maaltu garaa si guba yaa uummata. Bar uummanni keenya of wallaalee jira of dagatee jira. Keessumaayyuu nama Oromoodhaaf sagalee ta'u waa tokko jala deemataa hin jiru. Waa'ee ajandaa kennameef qofa jala deemataa jira. Gaafa hayyoonni Oromoo hidhaman hiriira dhoosatiniin fincila guddaa godhaatiniin mana dhaasan keessaa gabbaasisiisa jedhame namni tokko abbaa sanaan jenne ajandaa wayii dhufnaan abbaa Oromoo keessattuu Oromoon biyya alaa kun ajandaa kennameef jala erga fiiguu qubbumoof hin qabu. Samoon Endoom hiriira tiippelle fitee Yaalula Salamoon wajjin hiriira inni yaamu alaabaa dhiiga meeqan dhufte alaabaa boo qabatanii achitti daawon abiyyi wajjin jedhan tiippelleeffiin akkana ajjeefne jedhan doonti kiiliingi Tigraay piippil jedhan ummata akka kanaa wajjin dhalanne kanaaf gabrummaan nutti baay'atte dhugaa dubbatuudhaaf. So walumaa galatti wanni ani kan hunda kaaseef artisti Jaafar Yusuf miidhamasaa kan ija keessaniin argaa jirtan kana odoo ooltanii hin bulin waan biraa gochuu dadhabdanis abukaatoo gaarii jala keettanii fi abukaatoo tola ka deemu hin jiru mallaqaanii nama jala deemee falmuuf nama deemee achitti isa jajjabeessu gootanii fi artistii kana yakka irratti himatamee irraa bilisa gootanii akka mana isaatti deebistan uummata Oromoo isin gaafannaa rafina. Mana hidhaa deemaa cabsaa baasaa isiniin jechaan jiru abukaatoo itti bitaa. Abukaatoo maallaqaan bitama. Maallaqni isin ala kanatti sassaabdan. Bishaan lixee waaqa lixee hin beekamu. Hayyoota Oromootii gargaarra jettan. Hayyoota Oromoo kan gargaartan hin argine. Maatii hayyoota Oromoo gargaarra jettan. Maatii hayyoota Oromoo kan gargaartan hin argine. Maallaqni ofii inuma guuramu. Erga wal gurguruu Oromoon faayidaa tokkorra hin jiru jechuudha. Akka kanatti immoo bilisoomaa hin jiru. Akka kanatti immoo namoota qabsaa'uu barbaadaniif artistoota weellisuu barbaadan abdii kutachiisa kun. Abdii wayituu hin jiru jechuudha. Kanaaf Jaafar Yusuf agoo rabbi siyaa fayyisu hedduu garaana nyaatti hedduu onnee kiyya keessa miira keessa baay'ee nama galcha dhugaa rabbititti wanti isarratti raawwatame waan diina namaatti irratti raawwatamnedha. Egaan daawwattoota keenya du'aayii godhaa fi haga danda'ameen sagalee ta'aa fi sagalee ta'uufiin dirqama hadaraa keessan isiniin jedha obboleessa keessanii hayyuu keessanii gameessa keessanii goota jireenya isaa guutuu qabsoo Oromoo keessatti dabarsee mucaan kun kanaaf sagalee akka taataniif abdii isinirraa qaba. Daawwattoota fi jaalatamtoota kabajamtoota keenya egaan daawwattoota keenya ani oduu ammaaf qabadhee isiniif xumuree jira. Hamma xumuraatti jechaniin hordofuu keessaniif galatooma isiniin jedha. Namoonni immoo chaanaalii keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii nuuf ta'a. Odeeffannoolee qabatamaa fi wantoota garaagaraa rakkina garaagaraa qabannee yeroo dhiyaannutti akka nu hordoftaniif fayyaanataa turtii gaarii.